Jabaadhu hojii kee cimsi, ibboo dallaaliin gonkumaa si wajjin jirra nutilleen dhiiraaf dubartii hundumaan. Hamilee teenya nuuf eegi, fuuldura deem jijjiirama. Akkuma har'a kanatti abdiidhaan ta'e guutama. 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 Bakkalcha dukkana ibsu kan Qur'aanaan tolchuu ardii, dhaloota urjii oomishuun beekumsaan qabsiiftan dandii. Ilmaan abbaa caaluu goota kan ittiin horannu abdii, waardiyyaa qalbii dhaloota markaz Imaamu Ahmadii. Ilmaan abbaa caaluu goota kan ittiin horannu abdii, waardiyyaa qalbii dhaloota markaz Imaamu Ahmadii. Waardiyyaa qalbii dhaloota markaz Imaamu Ahmadii.